Sagalee guyyaa har'aa Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaasee hanga 3tti. Egaa nuyi dhuga baatota akka duumessaa lafa uffisan naannoo keenya qabna. Kanaafis kottaa wanta ba'aa nutti ta'u hundumaa cubbuu isa nutti qabates ofirraa fuunee dorgommee isa nu dura jiru obsaan dandeenyeen fiigna. Yesuus isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasu sanatti ija hin buqqaafannu. Inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedhee fannoo irratti du'uu isaatiif yeelloo isa irra geeffamaatti utuu hin lakkaayin obsaan fannoo irratti du'uu hin danda'e. Ergasiis gara mirga teessoo Waaqayyoo taa'e. Isin dadhabdanii yaadni keessan akka hin laafnetti ittiin mormuu cubbamootaa isa obsaan danda'e sana yaadatti qabadhaa. Jireenya wallaansoodha. Miira kee baay'ee miidha. Akkamitti akka jabaattu illee si harkaa bada. Humna dhabdaa abdii kutattaa gargaarsa namaa si barbaachisa. Garuu waan baay'ee nama gammachiisu Yesuusin ilaalanii amantiitti jabaachuu hin danda'ama. Dhuga baatota akka duumessaa naannoo keenya qabna. Eenyuuf haadha isaan laata? Warra amantiitti fakkeenya nuuf ta'an, warra akka Iyyoob, Musee, Daawit, Yesuus, Phaawulos, Phexros kanneen maqaan isaanii baay'ee ta'e amantiitti fakkeenya kan nuuf ta'an. Isaanii dhuga baatota akka duumessaa naannoo keenya jiranidha. Abbootii keenya, hangafoota keenya, hogganoota keenya warra amantiidhaan nu dursantu dhuga baatota keenyadha isaan. Warra durii irraati waa'ee jireenyaa akkamitti akka amantiitti cimnuu isaan irraati baranna. Dhugaa baatota kanarraati obsaan danda'uu baranna. Amantiitti cimuu, amantiitti jabaachuu baranna. Akkamitti akka Yesuus duukaa buunu isaan irraa baranna. Kanarra kan darbe immoo barreessaa fi xumuraa amantii keenyaa isa ta'e Yesuus Kiristoosiin ilaallee utuu isa irraati ija hin buqqifatin deemuu akka qabnu Macaafni Qulqulluun The author and the finisher of our faith jedha. Barreessaa amantii keenyaa fi xumuraa amantii keenyaa irraati utuu ija hin buqqaafatin imala daandii jireenyaa jalqabnee obsaan dandeenyee akka xumurru Macaafni Qulqulluun nu gorsa. Yesuusin ilaalanii amantiitti akka jabaatan sagalee Waaqayyoo iddoo kanatti nu gorsa. Har'a jireenyi kee sitti ulfaatee jira yoo ta'e, har'a jireenyi kee wallaansoo guddaa qaba yoo ta'e, qorumsa guddaa qaba yoo ta'e, waan baay'ee dhabdeerta qaawwaan sitti baay'atee jira yoo ta'e, Yesuus Kiristoosin ilaaliitii amantiitti jabaadhu. Abdii hin kutatin. Yesuus Kiristoos obsaan danda'e. Isa booddee garuu gara mirga teessoo Waaqayyoo taa'e. Kanaaf dadhabdee yaadni kee akka hin laafnetti mormuu cubbamoota isa obsaan danda'amu sana yaadatti qabadhu. Yaada kee hin dadhabsin. Yaaduudhaan hin dadhabsin. Dhiphachuudhaan, sodaachuudhaan, perperamuudhaan, rakkina haasa'uudhaan, yaada negatiivii qabaachuudhaan yaada amantii keetiin hin dadhabsin. Qooda kanaa Yesuus Kiristoosiin isa amantii keenya jalqabe, isa amantii keenya barreesse, isa immoo amantii keenya kana xumuruu ijaanii ilaali. Ija keessa irraatiin buqqaafata.